Didaa hidhan dhiitatu. Akka Awurooppaa 1984 ganda qotee bulaa qulliitiif birbirsaa keessatti dhalatee guddate loon tiksaa. Harmee burqaa waraabee dambacaa rarraafatee qubarkaa hadoochinaan gateettii irra kaawwatee miiltoo ta'ee midhaan daaksisee daakuu mataatti baatee dadhabee dafqa buusee beela'ee qiixxaa nyaatee ameessa akka mirgistuu fookaa haamee nyaachisee abbaan qoteerraa hignaan sangoota dheechisee midhaan biqile eegee aggateerraa faccisee qamalee fi girrisa jaldeessarraa kaachisee booda obboleessi fuudhee magaalaa Amboo galee mana barnootaa seenee tokko jechuun eegalee. Didaa hidhan dhiitatu. Ni barate tolchee qajeelchee dadhabee yoom raafame dhagoomaan ganama dhalataan durumaan mammaakame isa beeku ciqilee beekuun achas dhuftuu kaa'ame. Mana barumsaa keessatti diddaaf mormii agarsiisuu biyyi soqamtee nyaatamuu barattoota barsiisuu haqa Oromoon dhaadatee hawaasaaf dhugaa himuu dhimma eenyummaa baree lammiin waa'ee isaaf cimuu mul'ata jaalleewwan ganamaa ofii dursee hubatee lafa deemu maratti sodaa malee dubbatee yoo haasa'u madaalee yoo gaafatus xiinxalee gameessa sabni qabu akkasaaf qeensuun cabu. Egaa gadameessa haadhaan baatamee dhalatus kaaniin qixxee roorri isaa na cuucamuun barraaqumatti lixxee sabasaaf miixannaan nyakkiftuun itti duulte jecha isaa xooxessitee yakkummaa irra tuulte. Hidhanii mankaraarsanii reebanii dirra dhaananii gogaan burratee qunca'ee qulqulluu yakkamaa ta'ee barnootarraa dhorkamee jibbinsi irratti labsame. Gidiraa nama nyaataa mul'ataaf egeree doomsu goota mataa gadhee dabeessa soree goobsu qaama guddatee miti onnee guddannaan dhandhame bara dhufee darbu kanaaf labataan faarsame. Didaa hidhan dhiitatu. Korma gateettii malee bajjii dhiibee baqaqsu teellaan deebinee namaa diina gogsee saqaqsu mormee dhiitatee didee cunqursaa fayyaa hadheessu meeshaa miti mala malteen fonqolchaaf yaalii geggeessu isan ta'uu mataa raasee akka rasaasaa dhuka'u jechoota isaa akka daabbaan jara bobbaa gorra'u masaanuu jaalalaaf nagaa yeeyyii nyaattuu raqaa ulfa garaashii tiksuuf jara awwaalte maqaa daandooftuu ligidooftuu ceekurra nama teessu rinciccee aqajjeestee boolla awwaalchaan geessu itti qoosee baacee furriin qixxeessee laalee ilaalcha ishii dadhabaa biyyeef dhoqqeen dabalee ciillan dooftuu gatataa hamman jirreen lakkaa'ee dandeettii isaan tuffate yaadaan ishee akkaa'e. Akka sa'ama seenaa rimaa'uun balfee tuffate qabsoo malee bilisummaan isa gurraacha nutti uffate wanjoo gabroomsaan ciinca'ee gubate dhiigni mirga goonfuu jaalmaan moofaarraa hubate. Didaa hidhan dhiitatu. Kurkuraa ola deemaa barii sammuun bilchaate daandii deemsa taaddasaa imalasaa godhatee xinnaaf guddaa tokkoomsuuf rafee hirriba dhabee sagalee wal ta'e dhaabuuf jooree gandarra labee qeerroo dhortuu mancaasu yaada gabbataan ijaaree dubbii buruqsee futtaasee tokko tokkoon taraare. Garuu laboo baabiddaa irra maxxaan karkarsamee waadame xomboree yaada deegaan ajjeefamuuf gaadame. Boojiin suphaan hundoofte qarrifaatti yaafatte juujooftuun saafaa yuustu meeshaayyuutti baafatte. Egaa booda maal godhu warra dhaleenis maal jedhu. 2006 kaayyoo warra doomaa gaafa galma ga'e jaagamaan guyyaa adii irbaata rasaasaa ta'e. Firii dhaloota qubee qabsoo dhaalee fufsiise finna dhiigni isaa iyyee karra guddaa cufsiise. Karricha harka gadii dhiiga jaagamaa uffatee kabbadaalma badhaasee lubbuu keessaa fudhate. Yoo jaagamaan joorga'ee diriiree rummee wixxisu kaan qaxatee xaxatee baqatee yoo qaxxisu kutataan ilma dhiiraa wajjin kufee adoodee lakkuu harcaasee boo'ee hirqiffatee gadoodee dhiiga waliin hammaaree qomatti ol qabatee canuu rifaatii malee harka lamaan hammatee. Lubbuun ittiin guraarre dhiiga isaan mallatteessee Oromummaa waliif du'u kabbeetu mirkaneesse.
Jaagamaa fi kabbadaa dhiigni wal borcite gaafa keettoon xuuxillaa lafee isaanii qorqite gaafa arsaasni rasaasaa qaama isaanii horfite sadii gaxuuxuun jiraatu daandii bofaa qabate dugda ol kaasee dhaabee eegeen lafatti ejjete dubbii isaa summiin maree akka waan namni hin barre isa jiruun sagalii gareensaa 90 isa galmisaa goolii xaxaansaa harangamaa doomaa mataan du'e isatu ergee nyaate kichuu ol adeemtu hireen bool'ataate dhiiraa iskuulii Amboo keessi giimii ulfaa'ee sammuun dhiituun bokokee agartuun isaa boora'e onneen laboo baffatee haaluu ba'uuf machaa'e hunduu keessatti yaade mar'immaanii burrate sagalee tokko mormee yeeqaan qursee dubbate egaa karra saasni waade eenyufaaf fayyaa ta'e kaan qaamatti irrate kaanis lubbuu ba'e sabni gamaa gamanaa lallabeeyyuu maraatu jaagamaa kanniisicha deebisee gashuun taatu gadda barriif fayyisne lammiif gumaacha laate galmisaa bool'ataanaan nagaadhumaa dhaammate sabni isaas cabsee yaa'e boo'ee dhaadannaan awwaallate maarree lafeensaa jajjabaan jirmatee lafa dhoosee ba'e foonsaa reebichi madeesse jirmichaaf qananiif tiksee ta'e dhiigni isaa dirree gubbaarra yaa'e jirmichaaf bishaan guddinaa ta'e har'aa jirmisaa damee biqilchee latee bakkisee daraaree oromoof riqicha ta'e oromummaa baraaree waxabajjii 10 2019 sabni naan miidhagaa